Ta'uti. Lubbuu namaan baasini. Dabbaa gadhiisi wayii. La lubbuu namaan baasini. Sirrii gadhiisi haa tole. Sakkam jetti siin. Amma dabbaa kan irraa. Waliin nuti deemta. La waliin nuti deemta. Ee. La waliin nuti nagattaa ilaa siin jedhe. Yaa wala dhagaye. Isaan akkas godhu jiru sun eenyu? Aduun ni. Eenyu? Maa du'aawu? Duboore kana jennaan maal? Anti yaa si Ati waliin wallaahi ni baataa. Sibiilaa hin bahe. Siikuu tokko kan hin gobe. Dabbaa Siikuu kan hin gobe. Sii. dabbaa wajjin Si. isi wajjin Si kan citin baafte. isi wajjin hin jiru. Maal akkasii? Ani Dhibbaan dhugaa kun deemi. sarkaa hin Ana jedhe. ajjeesinaa. Baga dhiisi. Si isaa waliin dhumaa qabira laata. Eegala dhaga'uu dhabde si Amma isaa biyya kan waliin. hin gubamu. Akkam gubdisa? Aboo ganna lakkifte moo ganna lakkifte? Dabbaan itti malee lafa dhufe. Ganna dhiisi gaa dabbaa. Yaa Rabbi kiyya. Isin biraa hin ba'a isin jedhe. Awoo isin dhadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoonni fi hordoftoonni keenya akkam jirtan nagaa walitti deebine gaa'e. Akkanaati daawwattoonni salaamu dhumee dhumas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirra jirtuun isin jaa ilmaan Oromoo as geenye dhufne irrasi. Akkanaati gaa. Okay dhumash mee gurbaa isa geesse. Ayi gurbaa maal gaafatta? Akkam maal na gaafattaa? Akkam godhuu deemtu maal gaafatta gurbaa? Jechuun kaa mee argumaa fadhaa eega guyyaa finneeti karrayyuutti Maa arguu feete xiqqoo yaara? Bitamtee dhufte isaa? Maaliif wanni arguu feetuun isaa? Bitamaa isin hin jenne. Maaliif arguu feete iyyee? Eessa geessite mee Bakka hin fedhan geesse maal goota? Ani arguu Maal na danda'u. gaafatte gurbaan? Ati maaliif na gaafatte osoo qoon? Akkam immoo godhu na gaafatta maal na gaafattaa hoo? Yoo si gaafatan Bara gadi jira. guyyaa meeqa kophaa kiyya mana kana galu jira laa. Jaarsa kiyya malee kophaa laala. Isa biraa dhiisee Bara- bakka qabanii harkaa qaban sun Yoo bakka si- kiyya. bara yoo si jaarsa Maal kanaa gaafatte isaa niin gaafatan. ajjeesee niin gubee niin bobeessee maa agartuu kanaa sun sanuu. Maal na gaafatte? Maal maal sanaan dhufe si gaafachuun badiidha. Akkam goota? Si gaafachuu kiyya badii. Himuu haa maal na gaafattaa hoo? Akkam? Maal na gaafattaa hoo na gaafattuu maaliif? Ati akkam isa maa na gaafattaa hoo? Eessa geessite bakka itti Bakka hin fedhan geesse niin ajjeese niin gube. Barbaaddes hin jiru. Maarraan suftee isaa yaala. Ani bara kasi waliin Bara waa isa- hunda keessa dhaabbachuu jiru maal Bakka taate? isaan harkaa qabanii akkasii iddoo keessa jiru sun barbaada. Maal yaala? Si qottoo tokko illee. Ani saahiba jedhe. Deemboo. Yoo si abbaa manaa kana saahiba. Dhuftee isa na gaafattaa utuu ture. Ati dursa dhuftee na gaafattaa utuu amma. Saahiba. Haadhee seera akka ummatti afaan keessa jiru qarranii. Arguun barbaade. Inumaa mun agartuu haa. Inuma. Ee nin ajjeese. Haa akkam ta'uu barbaada. Laa karaan kun nun baasu. Haa akkam ta'uus baasa ree. Na dhageessaa. Hayyee. Akka kun nuus hin baasu walaa jaarsa keessaniis hin baasu. Haa yaa boo. Dhageessaa. Haa. Maaliif niin ajjeesee fi miidhaa hamtuu isarra geessuun jaarsa keessa miidhuu ta'a. Ni. Haa egaa amman ta'a. Yaa ilaaha illallah. Yoo dubbii namaa ka fuutu ta'e jaarsa kee akka miidhamu ni feetaa? Amma akkaan siin jedhe dhaga'i. Jaarsa kee san baasuu bahee akka ka manatti deebi'u feenaan gurbaa bakka jiru irraa as baasi isarraa odeeyfannoo fudhannee akkasi garas odeeyfannoo isarraa harkannu sossoonee jaarsa kee barbaanna. Haa odeeffannoo tam si himaa oduu. Ni beekta gurbaadha. Ni hima. Hin himu kana ajjeesu malee. Garaan nan fayyuu waan iccitii himu sin qabu. Abbas kaa jaarsa kee irraa ayaan qabdu. Maaliif na yaadaan qabu? Kalaas Yaadaan qabaachuu baadheen akkam ta'a? Ni gaafanna ree. Maal gaafanna? Haga yaani kaa ilaa ammaa nu harka jiraane Hayyee. waan kana ta'eef amma lubbuu isaatiif yoo asirraa gad ba'uu hin barbaanne gurbaa kana harkeetiin odeeffannoo irraa fudhachuu barbaada. Gurbaan akkas ba'uu hin Amma barbaadu. odeeffannoo irraa fudhachuu feetee jechuudha. Ee isa barbaada kaan. Ahaa akkas taana dhaggeeffadhu amma. Odeeffannoo irraa fudhadhaa fidi naan jetteemi yoo inni laa daqiiqaa muraasa keessatti sokondii ma daqiiqaa miti sokondii waa xiqqoo keessatti inni waan ati gaafatte siin deebifne an fuula kee kana duratti akkan isa godhu na argu jirta. Tasanii rakkoon qabu. Kalaas. Tan akkanaati gaamee daawwattoota keenya mee gurbaa kanaas kaa nama iccitii nuu baasu rabbi haa godhu. Haga xumuraatti gaamee nuu faana turaa. Kunoo, kunoo lafi jira. Itti Hawwataa ee. Ol godhuu taa'e mamaa Hojii taa'e. Ei. Aboo hojii mee hojii taa'e. Gurbaa. Ol sitti kaawaa abduma. Ol sitti kaawaa akkam bittee gara gurbaa. Maal isa? Akkam? Haa akkanatti taa'e mee. Maali jiruu Haa ta'e gaafadhu amma. Gaafadhu. Jiruu yoo feete gurbaa kanane bakka mana manni nasruu ta'e nu himi mee. Na gaddiisaa mi kaasnoo waan qabamteef akka galma geenyu akkam akka si gaddiifnu feete. Bar nuu gayaa qofaa miti. Eeysa manni nasruu katti jijjiirtan. Hiinee isin hin deemnu nu himu kaa. Yaa gurbaa kanan atiin kun maali? Nasruun kun maal keeti gurbaa? Seeris godhate. Gurbaan afaan Oromoo hin dubbatu har'a. Boo hin dubbattu isaa. Mana Nasruu bakka ta'ee ni himta moo ni himta? Dubbadhu haa dubbadhu. Boo. Dubbadhu haa. Najjeeftanii ta'uu. Dubbadhu haa. Boo. Dubbadhu. Kan Manni foon isaa jedhamtanii. Eh? Zarbeen bakka tam? Shaara ta'iisi. Biyya kun. Bakka tam bira? Dubbadhu boo. Bakka tam bira mee dhaabbitu baay'ata harka irraa dhiisi. Eessatti irraa dhiisan agartu. Mee harkaan dhaabbadhu. Dubbis Akka kaayyee. inni isaa du'uu isaa feetaa Haa du'u. Ni ajjeesaa. Jaarsa kee sun haa du'u kan guyyaa. Maaliif du'a? Fayyii harka irraa dhaabi haa. Gaafa du'a yaa. Harka irraa dhaabi yaa. Gaafa dhugaa amma karaa gabaabaa Oh. namni inni illee sukkaara akka haftanii jirtan namni sanatti tuyi. Hamzar bee bakka tam bakka akkanaa akkanaa jettee himuu dandeessu. Shaarattees fooqii dheertuu bakka Yookiin eertuu kun. Alzaamii jetti. Alzaamii. Gubbaratti. Dhaggeeffatu. Yookiin beertuu. Dhaggeeffatu. Gaafa inni kijibaa dhaabbatu sitti hima. Ganamaan tana reefu ijoolleen akka jeen bakka nama irraa fide kanatti haddaa la jeen haddaa maarree maarree numa haasa. Laal amma kan inni of godhe boo inni tapha numta ammaa kan ani ajjeesu. Emutti jedhan. Raqama isaa hundi isaanii. Raqama moo bakka yoo himte irra wayyu raqama irra. Raqama amma sitti hima. Aboo gara kiyya hatii tamooniin to'atan. Alzaamii. Ol godhadhu mee. Walla injiluma tanaa humna sun jecha jibbitee jirtaa ni taate. Himi bakka tanaa bakka sanii jii afaaniin. Afaan adda buqifadhu namati. Waan amma fayyaadhaan mana keetti galuu hin feetu. Fayyaanni Siifin gaafa jedhachiisee gaafa dhugaa Du'eetiin jiraan. Haa gurbaa. Amma gaafa dhugaa. Hey, dubbadhu haa afaanii maal? Dubbatutti hin jiran. Hey, isa qaamanni bakka akkanaa akkanaa jii dubbadhu. Shaaral ta'is hin jenne fooqii imaaraa. Gurbaa. Baay'ee imaaraa jaalalaa beektaa. Dhiisi gaafa nama kan Imaaraa gurbaa. jaalalaa beektaa. Amma isin lachuutu ammaan tana akka isin godhu. Imaaraa jaalalaa. Amma buda isin godhu. Hin haqa inni si gaafa hin sisu baana isin lachuutu baana ammaan tana haqa. Mee obsi. Maaliif Obsi mee. Maaliif si gaala fi? Himsi isaa kan beeku. Maal isa? Maaliif hin deemne himsi si gaafa. Bilbila. Nan himsisa hin jenne boo. Ani isin lachuu isin bobeessa mana kanatti amma. Numa beeksitaa mee dhaabbatu dura lubbuu namaatiiti. Lubbuun. Ati yoo jaarsuma keetti irraa waa takka bu'aa jaarsuma keessanii fuu qabdu. Ati amma siin nan karaa gabaabaa nan gaafadhattee na fixisiisee mi? Duba dubbatu jira. Gaafadhuun jira kana. Ani hin danda'u Dubbatu jira, obsa Babaan nama jaarsa irraa hidhamee irra jiru. Obsa qabaa ture. Yaa gurbaan kunis hey Aboo gurbaa mucaan Afaan inni dubbatu moo qabdi? Aboo kiyyaa kun hin himi. Kamisa. Amma isinitti qabsiisamu. Maali mee dhaabbatu kan Isinitti qabsiisamu. Mana hajii duraanii isin dhaabbatu. Nagaariin galuu fedha. Nagaariin galuu fedha. Mee gattaa mee dabbaan taman ta'uti. Lubbuu namaan baasini. La lubbuu namaan baasini. Gadhiisi haa ture. Sakkam jetti siin. Amma dabbaa kan irraa. Waliin nuti deemta. Laa waliin nuti deemta. Ee. Laa waliin nuti mee gattaa ilaa siin jedhe. Yaa wala dhagaye. Isaan akkas godhu jiru sun eenyu? Haaduu inni ni. Eenyu? Maa du'aawu? Duboore kana jeerraa maal? Antiyyaa si biraa hin bahe. Wallaahi ni baataa. Si biraa hin bahe. Siimuu tokko kan hin godhu. Dabbaa Siimuu kan hin godhu. Si. dabbaa Si. isi wajjin Si kan iccitiin baasu. isi wajjin hin du'u. Maal akkasii? Ani Dhibbaan dhugaa kun deemi. serkaa hin Ana jedhe. jeesinaa. Bala dhiis. Si isaa waliin dhumaa kan biraa maal? Eegala dhaga'uu dhabde si Amma isaa biyya kan waliin hin dhumaa. gubamu. Akkam gubdisa? Aboo ganna lakkifte moo ganna lakkifte? Dabbaan itti malee dhaabbatu bee. Ganna dhiis gaa dabbaa. Yaa Rabbi isin biraa hin bahan isin jedhe. Awoo isin nadhoo eessi ana gubaa kalaas. Mee gadhiisi. Himsiisaa bittaa. Ni nimsisaa hin gadhiisa haa dabbaa. Himsiisaa gad lakkisuun ni muunama ni beekama mataa dhagaadha kana. Gurbaan waa dubbate waan akkami? Garaan na gubateera. Moolii isin dhiiseetiin baafadha. Takka takka ani deemu. Ati maa ganna lakkifte qoye maa dhagaa kan dhufte mootummaan kun akkam isa ganna dhiisa kan beeku. Haa dabbaa kana dhaabbatu bee. Gadhiisaa. Haa inni nimsisaa dhaabbatu dabbaadhaan. Himsiisaa. Himsiisi kan Haa beeku. gurbaan duraa dubbatte mooti. Laa. Duraa dubbatte moo walii isin dhiiseetiin baafadha. Dubbadha ni dubbadha. Ee, isaa bakka kanatti. Isin irra dha'u ni dubbadha. Haa isin ni dorgaa himi haa bakka ta'e. Saartee bilbilli isaan dalagu barmeetti Bilbila itti dhiisi. Bilbila. Dabbaa isii walii isin dhiiseetiin baafadha. Mana teeratti na waliin. Himi ree bakka ta'e mana. Mana bakka ta'e nutti himte waliin. Isinin geesse. Nun geessitu himi kanaatti dhaqee himta. Ni himta moo akkami? Walii isin dhiiseetiin baafadha. Saartee saartee deemu. Shaarattee itti bakka ta'e. Shaarattee itti bakka ta'e qaba bakka lama. Fayyaa isaa hin deemu hiikbee. Dowlaa bakka ta'e. Dowlaa ham. Doolaa saartee. Yaa Irraa ilaa. dhowwuha. Ishiin irraa dhowwuha. Meetti dhaabbatu haa himu jira. Himsiisi gaayya. Bakka tani himi haa. Shaaraa gubbaa. Fooqii dheertuu. Fooqii hundaa dheertu fooqii hundaa akkam isaa? Ishinii. Hundaa dheertu fooqii. Himi bakka jiru ni beekta. Alzaam Isii walitti isin dhiisee deema. Yaa na jejjeefti. Na jeeftiitu akka beektu. Beekan dhaabbatu. Duraa dhaabbata. Himsiisi gaayya. Gurbaan isin dhiisee deema. Balleessi goraa. Ajaa'ibaati kamumaa. Gurbaa dubbadhu. Aadaa olli sirraa eegan hin jirtu. Namni bakka akkanaa akkanaatti yoo himne osii fi dabbaa fi Aboo gubbaa kana isin wajjin hin gubadhu. Irratti qabate hin gubee. Didii didii diyyaan hin gubadhu. Himutti hin jiraami. Himutti hin jiraami. Himutti hin jiraami. Damma kee dubbadhu duu fannisanii dubbadhu afaanii. Bakka kanaa bakka sanii hin himuun hin jirtu. Shaaraan fooqii dheertuu hundi fooqii. Ayyaa asirraa tilmaamaan. Maali mana citaa mana citaa mana citaa. Himuu diddeemi. Waliin wal dhumnu immoo antakitti tana qofa keessatti. Karaa sadee ani nutti kisaaratti asirraan baabura alzaam jettee guu horte fooqii gartee laal. Hiiki hiiki jijjiirraa himsisaa qaba. Imaaraa jaalalaa jennaan namiyyuu si geessa. Imaaraa jaalalaa. Imaaraa jaalalaa. Imaaraa jaalalaa irraa haram. Harka bitatti Nasruu jettaan ijoollee ta'uu baate Nasruu Oromoo yoo jettee namiyyuu si geessa. Gurbaa mee kaan jeeti. Gurbaan na dhageessaani. Haga isiin gabbaate kan iccitii manni isaa bakka tam akka ta'e natti himi. Manni isaa. Isinii wajjin achi na nazzabillaa. Laal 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 laal. Awwaala irraa achi qabdi abbaan du'a. Obboleessoo if wajjin na nazzabina. Awwa bineensa kana hin beektu. Otoo isiin ol hin deebine wayi waatii waan biraa natti naasaanii iccitii bakka jiru manni isaa eessa akka ta'e natti himi. Iccitii asirraa hogguu makiinaa horte. Gartee mi? Hayya. Hogguu ishaarate isi buute harka kee ka bitarratti gartee laal ma inni ah yaa ati isin. Harka kee bar ishaaratees kun guddaa. Ee ni beekna agaree jira. Laal hogguu cidhe ishaarra butee mi? Inni maqaan isaa kachiisan gartee mi? Laal akka itti beekamu qaba. Isin amma kan itti beektan Nasruudha laal. Maqaa biraan qabaa duba? Yaa Rabbi subhaanallah. Maqaan isaa achitti maqaa biraatiin beekan yoo achitti.